Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu alaa rasuulillah wa alaa aalihi wa sahbihi wa man waalaa. Hiikkaa Suuratul Humazaa. Bismillaahi arrahmaani arrahiim. Waylun badiin taate, takkaa hongoon taate, takkaa immoo layni ibiddaa ka jahannam tahe, likulli cufumaaf, humaza nama yeroo namni biran jirre nama hamatu, lumaza nama isa bira jiru hamatu, saniif hongoon taate. Hama jechuun akka Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ibsetti nama si bira jiraatu si bira jiraachuu baatu nama tokko waan inni hin feeneen dubbatu santu hama ja'amaa jechuun. Alladhii isa jama'a ka wali qabe maalan horii wacaddada ka lakkaawe. Yaxsabu ni seeha anna maalahu horiin isaa kuni horii inni wali qabee kaayete kuni akhlada ka isa waarsiisu seeha. Ka Rabbitti hin haajamne ka horummaan sun waan inni barbaadu hunda isaaf godhu kan duune akkas seeha. Kallaa lakkii dubbiin akkasii miti. Layunbadanna ni darbama fi keeysatti darbama alxuxamaa xuxamaa keeysatti darbama. Xuxamaa jechuun gaa caccabsituu jechuu ibidda caccabsituu. Wamaa maaltu adraaka si beeysise maa waan alxuxama xuxamaan taate. Naaru isiin ibidda Allaahi ibidda Rabbiiti naarullaahi isiin ibidda Rabbiiti almuuqada qabsiifamtuu kataate. Allatii isiin taxxalicu ni mul'atti calaa irratti al-af'ida onnee irratti mul'atti jechuun laalaan gubinsa isii onnetti hedduu dhagayama jechuu. Innahaa isiin calayhim isaanirratti mu'sada cufamtuudha takkaa ni cufamti fi keeysatti camadin utubaa keeysatti hidhaman utubatti hidhaman jechuu ibidda keeysatti mumaddada utubaa dheereeffamtuu taatetti ibidda keeysatti hidhamanii jechuu. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.